Daawwattoota keenya kabajamoo dhimma piroojeektii maaster pilaanii qindaa'aa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawaa Finfinnee ilaalchisee yeroo adda addaatti xiinxalaa hayyootaa isinii dhiyeessaa turreerra. Yerootti barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Oromiyaa keessaa mormii maaster pilaanii sanaaf qaban dhageessaa jiran kanatti barbaachisummaa pilaanii sana uummataa himuuf qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa tattaafachaatti jiru. Nutis har'a gaaffiif deebii qondaaltonni mootummaa Itoophiyaa lama sanbata duraa kana televezyiyoona Oromiyaa waliin taasisan ilaalchisee akka yaada isaanii nu hiraniif hayyoota sadii afeerree jirra. Neezerlaand irraa Birhaanuu Magarsaa Leenjisoo fi PhD isaarratti hojjechaa kan jiru Tasfaayee Shifarraa Sidaa akkasumas immoo biyya Fiinlaandiitii ogeessa telekominikeeshinii kan ta'e Xibabuu Simeeti. Turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Heera mootummaa kana galmaan geenye uummanni Oromoo seera mootummaa kanarraa fayyadamaa akka ta'u gochuun kaayyoo maaster pilaanii kana isa tokkoffaa ta'a jechuudha. Olaantummaa industiriitiin gaggeeffamu sadarkaatti jalqabdu irra geessisu. Mul'anni akka biyyaatti immoo qabannee hojjechaa jirru jira. Akka biyyaattis akka naannoottis hundi keenya tumsa bal'aa uummataatiin milkeessuudhaaf hojjetamaa jiru jira. Mul'ata waggoota muraasa keessatti, waggoota muraasa dhufan keessatti biyya galii giddu galeessaa akka taatu gochuu hiyyummaa seenaa taasisuudhaaf hojiin guddaan hojjetamaa jiru jira. Kanaaf hojiin misooma qindaa'aa Finfinnee fi godina addaa kun mul'ata kana dhugoomsuudhaaf hojii hojjetamaa jiru jechaadha. Birhaanuu Magarsaa Leenjisoo akkasumas Xibabuu Simee fi Tasfaayee Shifarraa Sidaa waamicha keenya kabajanii baga nagaan nuftanii akkam jirtu nagaa keessanii? Isinillee baga nagaan nu eegdan nagaa jirra. Egaan yeroo ammaa haala biyya keessatti adeemaatti jiru hordofaatti jirtu jedheetan amanaa barattoonni Oromoo hiriira nagaa adda addaa geggeessaatti jiru pilaanii maaster pilaanii mootummaan Finfinnee fi naannawaa Finfinnee qindaa'aa jedhee baasee mormuudhaani akkasumas qondaalonni mootummaa immoo barbaachisummaa pilaanii kanaarratti yeroo adda addaatti walgahii adda addaa ta'aa turanii walgahii sana irratti milkoomina hin arganne ammas immoo gaafa sanbata duraa qondaaltonni mootummaa namoonni lama obbo Kumaa Dammaqsaatiif akkasumas obbo Abdullaziz gadi ba'anii barbaachisummaa isaarratti gaaffiif deebii gochaa turanii hordoftaniitu jedheetan amana. Ibsa sana hordofee jira. Anis hordofee jira. Abdii argineera. Mee egaa obbo Kumaa fi obbo Abdullaziz akka boordii maaster pilaanii sanaa ta'anitti kan isaan dubbachaatti turanii mee qaama mootummaa isa kamtu isaan muude boordii pilaanii sanaa ta'e fakkeenyaaf yoo obbo Abdullazizin fudhanne ittaanaa muummicha ministeeraa ta'aniitu kan isaan ittaanaa pirezidantii naannoo Oromiyaati kan isaan ittiin beekamanii asirratti garuu akka boordii maaster pilaanii kana irratti kan isaan dhiyaachaatti turan akkasumas immoo obbo Kumaas akka boordii maaster pilaanii kanaatti kan isaan of ibsaa turani. Maal hubattan achirraati eeyutu isaan muude bakka sanatti? Magarsaa mee Birhaanuu mee Tasfaayee yaada dabalataa qabdaa asirratti? Guddina magaalaa mormii qabata jedhudha. Waan san reflect godhuu barbaadanii uummanni Oromoo magaalli akka guddatu ni barbaada, magaala jiraachuu ni barbaada. Kuni salphaadha. Salphumatti yaaduu dandeenya. Fakkeenyaaf barumsi salphaatti argama, infrastructurein salphaatti argama, informationiin salphaatti argama. Kanaafuu uummanni keenya magaala keessa akka jiraatu yeroo kamiyyuu nus hin barbaanna. Kuni fuuldurattis urbanizationiin gara addunyaan itti deemaa jirtudha barbaachisaadha. Kana miti gaafiin keenya. Yennaa namoonni sanii wal qabsiisuu yaalan uummata kaaniifis uummata keenyaafis ifa ta'uu kan qabu san magaalaan guddachuu danda'a garuu boordarii jijjiiruu jechuun rakkoo qabaadha. Okay. Finfinneenis keenyuma isa jedhu rakkoo qabaachuu dhiisuu danda'a jennee yaaduu dandeenya. Garuu haala amma jirutti gaafa Finfinneen achiiqxu ummata qotee bulaa ta'ee fi ummata city settler ta'etu walitti makamaa deema jechaadha. Fuuldurattis ta'u kun hin oolu. Magaalonni naannoo sanii guddachuun isaanii waan oolu miti.
karaa fe'aniyyuu yennaa deemne jechaadha. Kanaafuu more of namoonni kan irratti focus godhaa jiran amma asiif ummanni Oromoo magaala babal'achuu magaala guddachuu irratti jibbiinsa waan qabu fakkeessanii haasaanidha. Suni xiqqoo nama aarsa. Santu hin ta'inan godhamuu qabu maalidha? Ummanni naannoo sanii akka amma jiruttis ta'e Finfinneen bal'attee maal godhamuu qabaadha? Ummata keenyadha kan achi buqqaa jiru ummata sanidha. Wanti xibabuun kaase jira. Gaafiin afaanii yeroo kamiyyuu kan hin deebiin Finfinnee keessatti ammaa jechaadha. Finfinneen ummata Oromoo ofitti fudhattee intigireet kan gootu yoo ta'e Finfinneen magaala keenyadha. Nutti asii miti nuti itti seenuu qabnayyuu isa jedhu kan jiru ture. Garuu haala amma jiru kanatti arjansiin isaan ittiin dhibaa jiran maalidha? Ummata hin qophaa'initti, ummata qotee bulutti warra kaapitaalistoota fuudhanii irra baasuudha jechaadha. Kanaaf kanarratti ilaalchi namootaa jijjiiramuu qaba. Mormiin kun mormiin warra OPDOs ta'e mormii warra kaanitu akka isaan aizoleet godhanii farra misoomaa farra maalii jedhanii haasanutu hin ta'ini karaa deemamuu qabuun deemamuu qabaadha. Karaan deemamuu qabu sun immoo maalidha? Qonna bultoota keenya qophaa'oo taasisuudha. Saniif wanni arjansii qabu hin jiru. Maaliif yoo jettan fakkeenyaaf Finfinneen deensitii nama qabu yennaa laalle 4,000 something per kilometer square. Magaalonni biraa kan saniin equivalent ta'an Awurooppaa keessa kan green area qaban kan maal qaban density sanii ol qabu. Density 5,000 per kilometer square 6,000 amma ammasii qabu. Magaalota Asia keessa yoo deemne Kuala Lumpur yoo laalta, Singapore yoo laaltan density guddaa san caalu qaba. So jarri kun magaala guddifna yoo jedhan Finfinnee keessayyuu hektaarri 50,000 gahaadhaa ol guddisuu danda'anii jechaadha. Kanaaf kana duras akkuma argine uummanni naannoo sanii Finfinnee irraa miidhamaa jira waan ta'eef gaafii akkasii kaasuun gaafuma shakkii poolitikaa yookiin sodaa madura qabnurraa ka'e miti gaafii qabatamaadha. Yennaa deemamu ummata kana intigireet gochuu qabna malee magaala ummatatti intigireet gochuu hin qabnu isa jedhu ifaan namoonni beekuu qaban jechaadha. Kanaaf wanti jiru immoo ummanni amma walitti makamaa deemu kun ummata wal fakkaatu miti. Life style adda addaa qaba. Kanaaf warri life style modernized ta'e qabu salphumatti wiin godhu yennaa walitti makamnuyyuu jechuun akkuma isaan jedhan sanii yoo ta'e assume that wanti kun developmental ta'e borderiyyuun tuqu yoo ta'e ummanni naannoo san jiraatan miidhamuun isaanii noolu. Anyways market ways they are not competitive, they are not yet competitive. Kanaafu warri OPDOs dhugaa akka jedhan kana ummata Oromoo naannoo sanii guddifna jedhanii yoo kan yaadan ta'e tokkoffaa kan godhuu qaban maal ta'uu qaba? Ummanni naannoo sanii city ready akka ta'an godhuu qaban jechaadha. Ummata irratti hojjechuu qaban. Kanaaf babal'isuu qaban. Suni karaa tokko. Karaa lammaffaan immoo magaala dhuma Finfinnee ummata Oromootiif hostile taate kana irratti dura hojjechuu qaban. Finfinneen luka baastee Oromiyaatti achi bal'achuutu hin calqabin. Finfinnoomti amma jirtu kunuyyuu ummata Oromoo simachuudhaaf ready miti. Kanaaf OPDOn dhugaa ummata Oromoo jijjiiruuf ummanni Oromoo guddina magaalaatirraa faayidaa akka argatu yoo hin barbaada ta'e wanti irratti hojjetu magaala bal'isuutu hin ta'in magaaluma amma jiruu fi situationii amma jiru kana ummata Oromootiif kana accommodate godhu irratti hojjechuun hin danda'ama jechuudha. Kanaafuu arjansiin magaala babal'isuu yoo kaayyoo addaa qabaate malee ammaaf homaanatti mul'atu. Karaa density ilaaluu dandeenya, karaa ummata Oromoo fayyaduu ilaaluu dandeenya, magaalaan amma jirtu ummata Oromoo akkamitti akka dhiibdu akkamitti akka simattu ilaaluu dandeenya. Kanaafuu har'a kaanee pilaanii akkasii hojiirra yoo oolchuu baanne uummanni Oromoo naannoo sanii hin guddatu inni jedhu karaa loojikaal ta'e kamiin iyyuu nama amansiisu kan jedhutu natti mul'ata. Wanti kun yeroo teessee ilaaltu akkaataa isaan itti haasa'aa jiran sunii fi akkaataa itti obbo Maatiyos Asfaaw jedhan akkasumas immoo obbo Kubaan deebi'anii haasaa obbo Maatiyos irra deebi'an sun nutu isinii beeka isa nuti isiniin jennu qofaatu sirriidha yaada jedhu of keessaan qabu. Namni sirrii jette haasaa jaraatirraa yoo argite obbo Maatiyos waan hojjetamaa jiru ni beeka. Yeroo dheeraadhaafis akka achi ture maal godhaa akka jiru ni beeka beektee hin mul'ata. Waan hunda steepidhaan kaayyoo qabanii kaayyoo isaanii san hojiirra oolchuudhaaf socho'aa jiranii yennaa ibsa kennuyyuu beekumsa gahaa qaba pilaanicha irratti. Waan adeemsifamaa jiru hin beekaa jechaadha. Isa hidden agenda jennee nuyi keenyuun alattu
wanuma ifa jiruyyuu kan inni kaa'u moroof akka oonarii ba pilaanii kanaa ta'an isaaniin mul'atu jecha. Haasaa jara kaanitti irraa yoo argitan immoo wantoota walitti bu'aa isaanii namoota farra misoomaa jedhanii wal qabsiisuu yaalanii wantoonni isaan jedhan ifan turre jechuun pilaanii kanarraa uummanni Oromoo haalumaan hin hordofaa ture jara san pilaanii kanarraa uummanni Oromoo ni fayyadama yoo ta'e yoo dhuguma warri dhadhoo kan kanatti amanan ta'e ani akka nama tokkotti amanuu baadhuyyuu tarii anaaf hin galle yoo ta'e isaaniif wanni gale gaafsan ifa ta'a jedhee sirriitti hordofan ture garuu isaaniif wanni gale jira natti fakkaatu waasaa isaaniitirraa kanan hubadhe. Egaa kuni waan lama qaba. Tokkoffaa keessatti hin hirmaannee jechaadha. Waan adeemsifamaa ture hin beekanii jechaadha. So waan adeemsifamaa ture yoo hin beekan ta'e immoo uummata Oromootiif haa fayyaduu dhiisuu beekuun isaan rakkisuu danda'a. Kanaaf jecha gaafiinsa uummata Oromootti gaddeebi'ee dakaa ol dhufuu qaba. Isa jedhus reflect godhuu yaalanii jiru garuu akkuma biraan duratti kaasee waan walitti bubbu'u kaasan. Kanaaf anjara san karaa lamaaniin isaan laale. Tokko dhuguma uummata Oromootiif magaalaa kanatti makamuun hin fayyada jedhanii amanu garuu akkamitti akka ta'e hin beekanii yoo akkas ta'e immoo gargaarsa isaan barbaachisaa jechaadha nama qabaachuu qabanii uummanni kun akkamitti akka integrated ta'u utuu miidhamin jechaadha. Because abdii in the end wanti kun unavoidably deemet karaan naqu hin jiru. Waggaa 250 irraa waggaa 100 irraas yoo jenne magaalaan Finfinnee akkuma hostile taate kanatti deemuun shiin oolu. Pilaanii godhanii baataniyyuu deemuun shiin oolu. Kanaafuu OPD yoo dhugaa akka jedhan kana uummata Oromoo naannoo sanii jijjiiruuf uummata Oromoo naannoo sanii integrate godhee magaalaa jiraata gara agrarian society irraa urban development akka jijjiiraman akka cehan yoo kan yaadu ta'e adeemsi isaan amma adeeman kun tokkoffaa hubannoo otoo hin qabnetti seenaa jiranii sirrii miti. Kanaafuu hubannoo godhachuu qabanii uummata mari'achiisuu qabanii haala achirraa mul'atu tokko isadha. Lammaffaan kan achirraa natti mul'achaa ture immoo jarri kun of ifa of godhanii dhuguma uummata Oromoo jijjiiruudhaaf uummata Oromoo naannoo sanii gargaaruudhaaf babal'ina Finfinnees gargaaruudhaaf mutual development plan akka isaan jedhanitti waan akkasii fiduudhaaf yoo ta'e gaafii uummanni kaase seeran entertain gochuu qaban. Uummanni gaafii kana kaasee jira. Gaafii warra mormitootatii farra misoomatii jechuun isaan irraa eegamanatti hin fakkaatu. Farra misoomaas yoo ta'e gaafiin ka'e haga ka'etti uummataaf deebi'uu qaba. Akkamitti akka uummata san fayyadu ifa taa'ee kaa'amuu qaba. Kanarraa maal hubannaa jarri gara aggressive behavior gara nama hidhuu gara nama sodaachisuutti deemuun isaanii maal agarsiisa jechaadha. Ammas wanni hojjetamaa jiru kuni fedhii uummataa irratti akka hundaa'uun barbaadamuu jechaadha. So duubatti deebinaa ammas namni waa hojjetee si fidaa irraa fudhan. I know what is the best for you. Biraanuun duratti kaasee jira. Warri Obbo Maatiyos fa'aa waan hojjetan beeku. Nu immoo waan isaan hojjetan san hubachuu baannus defend gooneema itti galla. Deebii sana irratti wanti ka'uu malan hin kaane irratti haasa'amaa ture. Tarii ammanna magaalonni kun godinni addaa kun Finfinnee jalatti makamteeti bu'aa uummanni Oromoo dhabu irra deddeebitanii kaasaa turtani. Ammoo gaaffiif deebii sana irratti namoonni kun lamaan silaati kan bu'uraan ka'uu malu osoo kana ta'ee jiru dhimma kanarratti gaaffiidhaanis hin kaane jarris wanta irra deebi'anii wanta Oromoon achi keessaatii dhabu yookiin immoo maal akka yaadame afaan Oromoo irratti galii addaa godinni addaa Finfinnee irraa argatu irratti waan ibsanis waan dubbatanis hin qaban. Maaliif irra tarame? Tarii salphumatti abdii hin jiru kanaaf irra tarameetu hin ta'in hin jiru jechuun uummanni naannoo sanii Finfinnee irraa wanti argatu hin jiru. Ammas wanti irraa argate hin jiru yoo makamame miidhamuu malee kana caalaa wanti argatu hin jiru. Kanaafuu isaan waan fidan hin qaban utuu jedhaniis jechaadha. Waan jedhan waan hin qabneef akka isaan irra utaalanii argite. Wanta jedhamuu hin qabne jedhan wanta sirriitti ifa ta'e irraa eegaa turre isaan irraa garuu wanta ifa ta'e miti kan jechaa jiran. Sababni tokkoffaan maaliifi hin jiru waan ta'eef hin jiru. Faayidaan yennaa argitee jiraatte dhageessee jiraatte Obbo Maatiyos namichi jedhamus maal haasaa ture
Finfinneen bakka itti balfagattu bishaan irraa dhufaa waan akkasii haa taatu. Okay, Finfinneen saniin argatti magaalawwan naannoo saniitirra. Magaalawwan naannoo sanii immoo maal argatu jette deebinsa homaan argatan. Kumaanis dhufee Abdulaziizis dhufee Maatiyoosis dhufee abbaan fe'ee dhufee kuni wanta qabatamaan jiru waan ta'eef magaalonni naannoo sanii Finfinnee irraa homaa argachuu hin danda'an. Kanaaf gaafii ta'uu kan qabu maalidha jechaadha duras ka'ee kan ture. Oromiyaan Finfinnee irraa faayidaa addaa qabdi isa jedhu sanidha. Maaf ammana ture faayidaan sun maalidha? Okay, as vague as it could be. Durumayyuu constitution irra inni jiru sun claim gochuuf rakkisaadha wanti isaa because it was not clear. Ifa waan hin turreef jecha. Wanti isaa ifa waan hin turreef claim gochuu rakkisaa. Garuu amma yennaa wantoonni akkanatti dhiibanii dhufan at least Finfinneen naannoo Oromiyaatirraa faayidaa barbaatuutu hin ta'in faayidaa naannoon Oromiyaa Finfinnee irraa qabu san koorii kan ta'uu qabu. Kan deebuu qabu sanidha. Kan ibsuu qabanis sanidha. Kanaaf kanan isaan irraa eegaa ture silumaayyuu Finfinneen gara Oromoo fi Oromiyaa accommodate gochuutti ofitti fudhachuutti simachuutti pilaanii adeemsisuudha mormii jedhu at least yoo xiqqaate wanna nama amansiisu fakkaatu argumentii akkasii qabanii dhufuu danda'inu jedhee eegan ture garuu it's not. Kana jechuun maal jechuudha jarri ammas maqaansaa duuban misoomaaf haa ta'u malee faayidaa san lafa kaa'uus hin danda'anii in the first place faayidichis hin jiru jechaadha. Faayidaan jirre immoo lafa kaa'u abbumti kamiyyuu hin danda'u waan ta'eef ammas akkasuma burjaajessanii irra darbuu barbaadu jechaadha jarri kun. Kanaaf koorii wanta kanaa ta'uu kan qabu maalidha jechaadha. Finfinneen akka amma jirtutti bal'achuu baattis uummata Oromoo naannoo sanii dhiibuun ishiin oolu jechaadha. Kanaaf gaafii duraa kan ta'uu qabu ture akka warra OPDOtti uummata Oromoo hin gargaarra eega jedhanii Oromoon faayidaa irraa qaba eega jenne faayidaan sun waan xiqqaa ta'u wanta guddaa eegamu ta'uu dhiisuu danda'a. Faayidaan sun lafa kaa'amuu qaba dura. Faayidaan sun utuu lafa hin kaa'amin further integration yaadan jechuun maal jechuudha innumti ofumaa isaaniitiifuu isuma kaawwatan isuma constitution irra jiru saniyyuu wal faalleessaa jira jechaadha. Kun immoo yoo akkas ta'e Oromiyaa yoo Finfinnee keessa ta'uu baatte faayidaa addaa Oromiyaan Finfinnee irraa yoo argachuu baatte wantoonni akkasii yoo jiraatan maal jechuudha waa'ee boordarii ta'a jechaadha. Finfinneen nuuf naannoo biraati. Naannoo 14 jedhanii jalqaban miti yennaa jalqaban. Kanaaf naannoon 14 seentimeetira tokko naannoo 4tti siquu yoo qabaatte konstitushinichi diigamee ijaaramuu qaba jechaadha. Konstitushiniin sun amma jirutti seentimeetira tokko laga xaafooti gara keenya laga xaafooti fakkeenyaaf boordariinsaa. Kanaaf laga xaafoo gama taakkuu tokko achi ce'uu yoo irra jiraate konstitushinicha san gubanii yookaan tarsaasanii kan biraa ijaaruu qaban jechaadha. Kanaaf isaan waan himan hin qaban amma tokko wanti isaan godhammatti konstitushinii isaanii faalleessaa. Lammaffaa faayidaan uummanni Oromoo magaalaa Finfinneetirraa argatu hin jiru. Karaa biraa immoo magaalaan Finfinnee uumama ishiitirraa kaatee haga ammaatti uummata Finfinnee uummata Oromiyaa kan naannoo san jiran ka gara biraas jiraatan ta'uu danda'a historically yoonaal uummata Oromoo miidhuun ala fayyadee hin beektu. Kana jechuun maal jechuudhaan abbaan fe'e yoo dhufe faayidaa Finfinnee fi naannoon Oromiyaa hafe kun walitti makamuurraa Oromoon argatu kaa'uu hin danda'an jecha hin jiru waan ta'eef umarratti hin jiru faayidaan homaatu hin jiru waan ta'eef abbaan fe'e dhufee faayidaa san ibsee kaa'uu hin danda'u jecha. Ammoo furmaata ta'a jedhanii kan filan pilaanii amma qabatanii ba'anidha. Maal dirqama maaliif barbaachise Oromiyaan godinni addaa Oromiyaa kun gama bishaaniitiin gama mana barumsaatiin gama adda addaatiin misoomuudhaaf dirqama maaliif Finfinneetti hirkachuun ishee barbaachise? Of dandeessee maaliif hin dhaabbanne? Maaliif of dandeessee misoomuu dadhabde? Een qabde akkuma jette naannoon sun rakkina addaa keessa turuusaa gaafii keessan galu obbo Kumaanis sanuma kaasuu barbaadanii rakkoowwan baay'een isaanii sababa Finfinneen achi jirtuufidha kan dhufanii. Maaliif yoo ilaalte karaa misoomaallee wantootuma adda addaa yennaa godhamu
distansiin fageenyi Finfinnee irraa bakki tokko qabu murteessaadha. Inni ijoon yennaa deemu mootummaan illee yennaa kaayyoo karoora baafatu Finfinneetti dhiyoo jechuun gaariidha. Boordarii ta'urra wayya jedhamee hypothesize godhama waan ta'eef namoonni baay'een akkasitti ilaalanii suni garuu hin taane qabatamaan kan mul'atu maalidha? Uummanni naannoo sanii Finfinneen achi jiraachuu ishiitiin dararama guddaa keessa kan turanidha. Barumsaan duubatti hafanii bishaan qulqullaa'aa qabanii infraastiraakchariin adda addaa kan akka ibsaa kan akka karaan jiru baay'een isaanii rakkoo akkasii keessa turanii. Kanaafuu amma kan natti fakkaatu isaan wantoota akkasii kan kaasanii tokkoffaa ummata Oromoos ta'ee ummanni naannoo san beeku ummatumti kamiyyuu salphumatti yes egaa ammaan tanagaa yaanni jijjiiramee jira jechaadha. Ummata naannoo sanii misoomsuuf isa jedhu ilaalcha akka qabaatan waan barbaadan natti fakkaata. Karaa biraa immoo kan ati kaaftedha. Oromiyaan akka Oromiyaatti handhuura biyya saniiti jechuun naannoon Oromiyaa guddina naannoo Oromiyaa dhiisiti guddina biyya saniitiifuu abbaan fe'een beeka gahaadha olidha. Kana jechuun maal jechuudha? Naannoon Finfinnee naannoo Oromiyaa misoomsuudhaaf pilaanii baastee dhufti jechuun isaanumaafuu xiqqoo qaanii ta'uu qaba ture. An akkasittiin ilaala jechuun Oromiyaan naannawa hammas guddatu naannawa qabeenya amma san qabu taatee guddina karaa kamiyyuu irraa dhufu liid gochuu qaban ture, karaa qajeelchuu qaban ture. Kana jechuun maal jechuudha? Magaalonni naannoo san jiran magaalonni naannoo godina addaa naannoo Oromiyaa naannoo Finfinnee jiran kun pilaanii baay'ee bareedaa ta'e qabatanii dhufuu danda'an karaa ofii jechaadha. Oromiyaadha. Oromiyaan san baasee dhiyeessuu danda'ayyuu. Kanaaf Finfinnee irraa asee kan jechuun maal jechuudha? Ammas dependency syndrome isaan gadi hin dhiisne jechaadha. Akkuma bara Minilik yookaan akkuma bara Haayila Sillaasee wanta Oromiyaa keessatti ta'u caalaa wanta Finfinnee irratti ta'u yookaan wanta Oromiyaa irraa al dhufu caalaa wanta Finfinnee irraa al dhufutu isaan biratti illee fudhatama qaba jechaadha. Kun akka kiyyatti isaaniif ergaa gaarii qaba jedhee yaadu warra OPDOtiif ergaa gaarii hin qabu kun maaliifi isaan liid gochuu danda'uyyuu sabarbii gaarii uumanii uummanni jireenyaaf akka achi deemu namni achi jiraachuu barbaade Oromoo wajjin integrated ta'uu akka barbaadu akka fedhus godhuudhaaf haala jireenyaa gaarii infraastiraakcharii gaarii naannawa sanitti uumanii Finfinneen karaa san bal'achuu ni dandeessi. Kanaafuu adeemsi amma adeemamaa jiru kun maal jechuudha? Egaa karaa lama laaluu dandeenya. Yoo karaa gaarii ilaalla jenne karaa beeste ta'e yoo ilaalle maalidha? Tarii OPDO'n initiative fudhachuu waan hin danda'aniif warri naannoo Finfinnee itti gaafatamummaa fudhatanii waan socho'aniif warra OPDO sanuma approve godhanitti seenan jenna. Sun yoo karaa gaarii ilaaluu barbaannedha. Karaa hamaa yoo ilaaluu barbaanne immoo maal jechuudha? OPDO waa godhuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf namni wayii dhufee waa isaanii godhuu qaba jecha. Egaa lamaan keessaa kanaan ala ta'uu hin danda'u. Maaliif naannoon Oromiyaa biyya san keessatti wantoota biraa waan guddaa godhuu utuu dandeessu pilaanii amma saniitiif uummata Finfinnee irratti yookaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee irratti depend ta'anii kan magaalaan Finfinnee baaste keessa seenuudhaaf kaadiree isaanii dhiibuun loluun walgahii irratti waca hagasii keessa seenuun isaaniif akka paartii guddaatti akka paartii naannoo guddaa ta'e tokko mootummaa federaalaa keessaa bulchaa jirutti gaafii isaan irratti kaasuu waan qabu natti fakkaata. Biraanuu ganama kana irratti dhiyaachaa jiru hanqisanii guddinaafis furmaata ta'uudhaaf maal gochuu qabu jetta ati gama keetiin Tasfaay Biraan. Maal seete abdii? Ani babal'inni magaalaa Finfinnee kan amma kaayeffame kun karaa lamatti natti dhaga'ama. Tokkoffaa yoo bal'ate magaalaan Finfinnee na bira gaha. Kana jechuun rakkoo dhufuu danda'u kanan duraan argerraa wanti mul'atu sannatti mul'ata. Akka uummata Oromootti immoo autonomii nuyi Oromiyaa irratti qabnu amma sirrisaa deemaa kana
personalis akka gruupittis natti dhagahama jechaadha. Kanaaf akka solutionitti kana yaadu maalidhaani tokkoffan Finfinnee mataa ishee irra jira jechuun mootummaan kun federaalizimiin kun akka guddatu ummanni Oromoos sirna federaalizimii kanarraa faayidaa argachuu qabu akka argatu qixxuma uummata kaanii jechaadha. Uummata kaan caalaa jechuu koomite asirratti naan akkas jedhu. Attituudiin Finfinneen Oromiyaa irratti qabdu jijjiiramuu qaba. Maal jechuudha? Finfinneen akka amma jirtu kanatti hostaayiliidha uummata Oromootiif. Namumti barateeyyuu baay'een isaa magaala Finfinnee keessa taa'ee hojjechuu hin barbaadu. Fakkeenyaaf namni kwaalifaayiid ta'e magaalaan Finfinnee akka magaala biyya ormaatti namoonni Finfinnee Berliin caalaa Finfinneetu biyya ormaanatti fakkaatanaan jedhan jiran qaaman. Kanaaf attituudiin Finfinneen Oromoo fi Oromummaa irratti qabdu akka poolisiitti haa ta'u akka proclamation'itti haa ta'u karaa constitutionii faayidaa addaarraa qabna isa jedhu saniin haa ta'u attituudiin sun jijjiiramuu qaba. Sila attituudiin sun jijjiirame fi Finfinneen uummata Oromoo simachuu dandeessu ijaaramte durumayyuu uummanni Oromoo gaafii kana hin kaasu tureeyyu. Kanaafuu kuni ta'uu qaba jechaadha. Sunumtuu ta'ee lammaffaa irratti immoo kan godhamuu qabu attituudii Finfinnee wanni jijjiiru ilaalcha Finfinneen uummata Oromootiif Oromiyaadhaaf qabu kana wanti jijjiiru mootummaan sun hojjechuu qaba. Kuni fuulduratti federaalizimii keenyaafis waan rakkisaa ta'uudha. Biyyi sun federaalizimii irratti hundooftee biyya nagaa qabeettii biyya misoomtuu akka taatu qaamni barbaadu jiraate. Mootummaa amma bulchaa jirus haa ta'u abbaa fe'aa ta'u attituudii kana diiguu qaban jechaadha. Jijjiiramuu qaba. Finfinneen biyya Oromootis ta'uu qabdi. Sun karaa konstitutionii kaa'amee jira. Hojiirra ooluu qaba. Wanni qabataman lafarra kaa'amuu qaba. Suni ta'uu baannaan wantoonni ittaanan solutioniin ani hiikawwan ittaananii ta'an jedhan hin ta'u. Kun yoo ta'e raawwateen booda ittaanee maaltu ta'uu qaba? Uummanni naannoo sanii qotee bulaa tokkoo fi injiinara tokko yookaan qotee bulaa tokkoo fi daldala kaapitaalistii tokko callisii walitti makame yoo jette hin ta'u. Kanaafuu uummanni Oromoo miidhamuun isaan oolu karaa kamiyyuu jechuun kun biyya kamittiyyuu magaalaan expand ennaa gootu namoota naannoo sanii consume gootee deemti jechaadha. Attituudiin amma jiru kun iyyuu jijjiiramee fair attituudiin fair ta'e yennaa uumame booddeeyyuu magaalaan Finfinnee gaafa babal'attu uummata naannoo sanii miidhuun ishiin oolu. Kanaaf mootummaa naannoo Oromiyaas ta'e mootummaan federaalaa uummata kana akka lammiitti kabajee akka lammiitti ilaalaa yoo ta'e maal godhuu qaba? Duraan dursee dandeettii isaanii ijaaruu qaba. Magaalaan gaafa bal'attee isaan bira geessu uummata haaraa haala jireenyaa haaraa kanatti uummanni kun akkam godhaniiti itti baru akkam godhaniiti itti makamu akkam godhaniiti ittiin jiraatan isa jedhu uummata kana qopheessuu qaba jechaadha dursee. Kun boodas ooluu dhiisuu danda'a jedhee waanan shakkuufan magaalaan defaultidhaanis babal'achaa achi geessu uummanni kun miidhamaa jira waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaa keessaa kanarratti seeraan hojjechuu qaba jechaadha. Wantoonni akkasii yoo jiraata uummanni keenya uummata magaalaa wajjiniin dorgomee qixxee jiraachuu danda'a yoo ta'e attituudiin uummanni Finfinnee Oromoodhaaf Oromummaadhaaf qabu yoo kan feer ta'e bal'inni magaalaa kanaa gaafii hin ta'uyyuu ture. Kanaafuu kana mootummaan Oromiyaa hin beeku yoo ta'e amma arguu qaba. Akka isaan jedhanitti uummanni naannoo sanii harka bal'isee babal'ina Finfinnee kan fudhatutti fakkaates waan ture fakkaata miti jechaadha. Kana jechuun maal jechuudha? Duubatti deebi'aa of gaafadhaa. Uummanni naannoo sanii Finfinnee jaalateeti yookaan haalan simateeti miti kan jiru. Kana jechuun haalli sun sirraa'uu qaba jechaadha. Akka lammii tokkotti uummanni naannoo sanis mirga akkasii qabanii uummanni Oromoo naannoo biraa jirus gaafii akkasii kaasuudhaaf mirga qaba waan ta'eef mirgi lammii kamiyyuu akka kabajamu yoo barbaanne san dursinee gaafii san uummanni Oromoo naannoo san jiru uummanni Oromoo kun maaf morme gaafii kana wanti rakkoo wayii jira jechaadha. Rakkoo sun basic rakkoo san yoo hiikan malee Finfinneen bal'attus karaa pilaanii isaa bal'attu karaa seera qabeessas karaa seera hin qabnes yoo ta'e keessoo akka OPDOtti ergaan darbuu qabu maalidha? Uummanni kun miidhamuun isaan oolu waan ta'eef dursaatii uummata kana qopheessaa uummata magaalaan bira geessee liqimsuuf deemtu akka hin liqimsamne taasisuudhaaf tarsiimoo addaa baafadhaa irratti hojjedhaa isa jedhudha.
kunumtuu ta'ee yoo raawwate immoo sadaffaa irratti kan hin kaasu maalidha? Ummanni Oromoo magaalaa godina addaa naannawa magaalaa Finfinnee jiru akkamitti akka bulu, eenyu wajjin akka bulu, pilaanii akkamii akka qabaatu murteeffachuu qaba. Kana abbaan fedhe Finfinneedha, bulchaan Finfinnee tokko kan isaan ilaallanne jechuudha. Warri Finfinnee bulchuu, warri Oromiyaa bulchuu, Oromiyaadhaaf kan ta'u Oromiyaa beeka. Kanaafuu ummanni naannoo sanii Oromomayyuu yoo ta'e duratti dhimma adda asteet irratti kaasee turte Oromoyyuu yoo ta'e bakka nu bu'an malee wanna nu hin feene nu murteessuu hin danda'anii jechaadha. Kana jechuun maal jechuudha? Ummanni sun gaafatamuu qaba. Yoo barbaachisaa ta'e riiferendamiin irratti godhamuu qaba. Egaa wanta isaan maal sadarkaadhaan ka'e tokkoffaa atiitiidiin jijjiiramuu qaba. Atiitiidiin erga jijjiirame ummanni naannawa san jiran warra magaalaa kan wajjin intigireetif ta'uuf hojjetamuu qaba. Isaan qopheessuu qabna. Erga kuni ta'ee raawwatee booddeeyyuu fedhii isaanii konsalti gochuu qabna jechaadha. Callisneema seenaa itti galan jechuun waan ta'u waan hin taaneef wanni amma jalqabame kun guutumaan guututti tokkoffaa wanta isaaniitiinis mormaa jechaadha. Konstitushiniidhaan mormaa loojiikuma federaalizimiin irratti hundaa'e hunda isaa faalleessa. Kanaaf federaalizimiin kun akka guddatu, akka cimu, uummanni akka wajjin jiraachuu danda'u kan barbaadan yoo ta'e qaamni kamiyyuu jechaadha. Mootummaa bulchiinsa naannoo Oromiyaas ta'e mootummaa federaalaa akka anatti fakkaatutti isteepiiwwan kana hordofee Finfinnee fi uummanni Oromoo akka diina ta'anitti itti fufuun qabanidha. Kanarraa yoo kaane uummanni Oromoos waan magaala dheessuuf hin qabu, magaalli dhuftus uummata waan miituuf hin qabdu jechaadha. Kanaaf beesik waan ta'e gaafiiwwan san utuu hin deebisin, rakkoowwan san utuu hiikin akka amma jiru kanatti yoo fuulduratti deeman dogoggora guddaa hojjetu jedheen sodaadha.